بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walitti dhiisee wakati. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال Duuba isarraa odeeffamee akka jiru akka jee. من طلب العلم Man talabal ilma, namni ilmii barbaade لأربع waa afuriif دخل النار ibidduma seena jan أو نحو هذه الكلمة. Takkaawuu kalimaa tana fakkaattu jee Abdullaahiitu kana jee. ليباهي به العلماء Akka ulamattiin falamuuf أو ليماري به السفهاء takkaawuu nama wallaalattiin akka falamuuf namichi barbaade ibidduma seenaaya. أو ليصرف به Takkaawuu akka ilmii tanaan garagalchuuf jecha namichi barbaade وجوه الناس ilee fuula namaa gamasaa haa sheekha janii na kabajanii je'ee namichi ilmii barbaadee ibidduma seenaa je. أو ليأخذ به أو ليأخذ به takkaawuu akka ilmii tanaan fudhatuuf jecha من الأمراء mootowwan irraa maallaqa akka fudhatuuf jecha namichi ilmii barbaadee ibidduma seenaa je. رواه الدارمي. Hadiisa kana jiru kana Daaramii odeeyse. عن ابن عباس رضي الله عنه قال Abdullah ilma Abbaas irraa odeeyfamee akka jejan inninis لقوم سمعهم orma tokko kan dhageen يتمارون kan walif falaman في الدين diin keeysatti kan walif falaman dhagee jan Abdullah ilmi Abbaas kun. أما علمتم Sayaa jarana isin hin beeytanii jeeni jan. أن الله Anna lillaahi rabbiif ibaadan gabroottanii ta'e أسكتتهم tan isaan gabroottaniitu rabbiif ta'e hin beeytanii jeeni jan. غشية الله Askatatum kan isaan ussisiifte خشية لله sodaan rabbii من غير سمم duudummaan maletti ولا بكم duuduun maletti walaa bakamin afaanii qabamuun maletti ka sodaan rabbii cal isaan goote akkasiiti rabbiin qaba jechuu isin hin beeytanii jeni jan. وإنهم Duuba ormi sun لهم العلماء orma beekumsa qabu jejan والفصحاء orma mallee fasiiha ta'e fatina nama bayaana afaan isaallee fatina lala fatina ormatee jejan lala. والطلقاء Ammaas tokkuma والنبلاء والطلقاء وإنهم العلماء وإنهم لهم العلماء ormi sodaan rabbii isaan ussisiifte sun orma beekumsa qabu alfusahaa fatina kan ta'e wattulaqaa afaan isaanii akka deemaa kan mi'aawu والنبلاء ammaas orma gurguddoo ta'e jejan. العلماء Ammaas orma beeku jejan. بأيام لله Biyayyaamillaahi qananii rabbii ta rabbiin isaan qananiisellee orma beeku jejan. غير أنهم Ammoo kana jiru malee isaan sun إذا تذكروا ogguudha yaadatan عظمة لله azamatallaahi guddina rabbii ogguudha yaadatan طاشت quluubuhum qalbiin isaanii ni bararti jalala. وانكسرت قلوبهم Qalbiin isaanii ni cabti jejan. وانقطعت ألسنتهم Xaashat quluubuhum aqliin isaanii ni bararti waa takka wallaalanii jechu. Wankasarat quluubuhum qalbiin isaanii ni cabti jejan. وانقطعت ألسنتهم Arrabni isaanii dubbii irraa ni usti. حتى إذا استفاقوا Ogguudhaan moo dammaqan من ذلك min zaalika qalbiin isaanii cabuu fi aqliin isaanii bararuu sunirraa تسارعوا إلى الله gama rabbii oriyan jejan. بأعمال الذكاء بأعمال الزاكية Dalagaa qulqullii rabbiin jaalatu dalaguudhaan يؤدون أنفسهم lubbuu isaanii ni lakkaawan jejan. مع المفرطين Orma waan rabbiin dalagaa jee keessa gabaabbatee wajjin lala nuti waa takka hin dalayne waa takka rabbi biraan qabnu janiit orma gabaabbatoo ta'e wajjin if lakkaawan jejan. وإنهم لأكياس Wa'innahum ormi sun laakiyaasun orma aaqila jejan أقوياء jajjaboodha jejan. ومع الضالين. Haala goona bakka tana. Ya'udduuna anfusahum lubbuu isaanii isaan ni lakkaawan jejan. Orma gabaabbatee wajjiin haala isaan orma aaqila jajjaboo tahe taaniini orma suni wajjiin ifin lakkaawanii jejan. والخطائين. Wama addaalliina orma jallatee wajjiin if lakkaawan walkhaxaa'iina orma dogoggoree wajjiin if lakkaawan jejan. وإنهم Haala isaan لأبرار orma gaarii dalagu براء qulqulloo ta'e qulqullaa'oo taaniini orma sunii wajjiin if lakkaawan jejan. ألا Dhageyaa إنهم لا يستكثرون isaan sun laa yastaksiruuna lahul kasiira rabbitti waan guddoon guddisan ولا يرضون lahu له bilqaliili waan xiqqoommaas rabbiif hin jaalatan jejan. ولا يضلون عليه بأعمالهم Dalagaa isaaniitiin isarratti hin qajeelan. حيثما لقيتم Bakkuma isaan gartetti مهتمون isaan yaaddoodha, مشفقون sodaatoodha. وجلون خائفون. Takkuma maanaan. رواه أبو نعيم. Abu Nu'aymi hilyaa kitaaba jaan keessatti hilyata awliyaa keessatti dubbate jan mawquuf hadiisni. قال الحسن Hasan al-Bisriin akka jee وسمع قوما haala dhageen orma tokko يتجادلون yatajaadaluuna ka walif falamu هؤلاء ormi kun jejan قوم ملوا orma mallul ibaadata ibaadaa hifatee وخف عليهم القول haasoyni irra laafe jejan. وقل ورعاه وقل Waraqohum ka sodaan rabbii isaanii sodaatan xiqqaatee فتكلموا. waan arke haasa'u jejan. باب التجوز. Achirra bulla.